Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Harka fuunee shamaa dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kakallattiin magaalaa Nairoobii irraa darbu eegaleera. Sagantaa kana kan isiniif dhiyeessu aan Hamzaa Huseen. Sagantaa keenya irraa keessatti dhimmoota qabanne keessaa ministeri muummee fi pirezidaantiin naannoo Oromiyaa beekii daawwachuu irratti yaada namoota. Hoogganaa miidiyaa biyya keessaa OBN ka ture Mohaammad Adamoo aangoo gadi dhiise moo aangoo irraa kaafame? Fedhii kiyyaan osoo hin ta'in fedhii mootummaa irratti hundaa'uudhaan bakka sanii namni buufamee jira. Karooraa fi mul'ata keenya hojittii kun dandeenye. Turtii atileetii fiigicha mana keessaa rikoordii addunyaa cabsee kanneen jedhanii fi odeessaalee gaggabaaboo isin biraan geenya nu waliin tura. Hawaasni duudhaa nageenyaatiin beekamu har'a sababa nageenyaatiin raafamuunsaa hiyyummaa keessatti kufuunsaa qaaniidha jedhan ministeri muummee Abiyyi Ahmed. Kanaan dura gara Wallaggaa imaluuf lubbuu isaaniif sodaachuuf wayita dubbatanitti qeequmsi kan isaan mudate ministeri muummee kun guyyaa kaleessaa godina Wallagga lixaa aanaa Biigiitti argamuun hawaasa waliin mari'ataniiru. Dhimmoota ijoo marichaa fi daawwannaa kanaan waan hawaasa aanaa kanaatti dhaga'ame qindeessineerra firaafoolii dhugaasaa akka taanutti dhiyeessiti. Kanaan dura gara Wallaggaa imaluu fi rakkoon nageenyaa hamma lubbuu keenyaaf nu sodaachisutu jira jechuun isa dubbatan irratti komatamaa kan turan ministeerri muummee Abiyyi Ahmedii fi pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa godina Wallaggaa lixaa aanaa Beegiitti argamuun hawaasa waliin mari'ataniiru. Dhimmoonni nageenyaa fi misoomawwan bu'uuraa qabxii ijoo marichaa turani. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa biyyootii alaa waliin wal qunnamuuf akka ulaatti kan gargaaran kanneen akka Beegii fi Moyaalee irratti rakkoon nageenyaa qormaata nutti ta'eera jedhan. Oromiyaadhaaf balbala addunyaatti nu baasu qabaachuu qabna nuti. Waa biraaf miti hojjechuudhaaf nagadaaf balballi addunyaatti nu baasu keessaa tokko karaa Beegiiti. Sudaanitti kan nu baasuu danda'u. Karaa Moyaaleeti. Wanti hojjetamuu danda'u asitti qabeenya guddaa jira baay'eetu jira. Wallagga keessatti nagaa hafin nuti hojii misoomaa hojjetamu agartu. Eessa dhaabbatee hojjeta namni akkamitti hojjeta? Nutu rakkina kana ofitti fidaa jira. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed gama isaaniitiin uummanni Oromoo duudhaa nageenyaa utuu qabu har'a rakkoo nageenyaatiin hiyyummaa keessatti kufuun qaaniidha jedhan. Nuti Oromoon boriitaa waan ta'uudhaan deemu ilaalletu. Yeroo dheeraa akkaataa osoo hin fudhatiin akkamittiin achi ga'uu dandeenya ajiin qabna sabni isa kaleessaa dubbata wal hubachuu rakkanna. Kan nuti ilaallee jirru waan addaati. Ijji keessan banamee jennaan sabni kun kan biraaf hin ga'a waa'ee Oromoo dhiisaas. Oromoon bara baraan goomaa jiraata. Bara baraan wal nyaachaa jiraata. Seenaan aadaan keenya odaa jala taa'anii mari'achuu hin danda'amu. Wal qeequu, wal ceephaa waliin danda'amu, wal ajjeesuu sirriiti. Namoota waltajjicha irratti hirmaatanii dhimmoota irratti mari'atanii fi daawwannaa aangaa'ota olaanoo kanaan waan itti dhaga'ame gaafanneerra. Kuni waan nama gammachiisudha. Haalli dhugaatii isaanii akkaataa kanatti yaadannee saamniti fi bulchaan godinaallee dhufuu erga dhiisanii turaniiru. Kanaaf abdii akkasillee irraa hin qabne turre garuu dhufaatii isaanitti baay'ee gammachiisu itti dhaga'ame. Yeroo jalqabaaf muummichi ministeeraa dhufee kan ittiin mari'achuun isaa baay'ee. Nuti tola kan jennu uummanni kaasanii jiru muummichi ministeeraa fi muummichi pirezidaantiin Oromiyaa wal faana ta'etti lubuun isaanii baay'ee kan nama ajaa'ibuu kan jennu. Komeen baadibba kun beekne kanaan dura gara wal makilaa yoo deemsanii wallaggaa misina ajjeessa kan jedhani hawaasuma kana keessatti iyyuu miira gaddaa'uuma jechuudha. Wallagga isaaniin ajjeessu maaliif ilmaan wallaggaati Oromiyaa irraa wallaggaa wanti adda godhu waan hin jirre kanarraan kan ta'e hawaasa kana miira gaddaa'uuma jechuudha kan hin jirre dhibba isaanii akka hawaasa kun hin qabne. Namoota yaadanuuf laatan ni galateeffanna. Atileet Saamu'eel Tafarraan sanbata darbee fiigicha mana keessaa meetira 1500 Ingilaand magaalaa Birminghamitti dorgomame rikoordii addunyaa waggaa 22 dura ture cabsuun irra aaneera. Rikoordii addunyaa cabsuu miti dorgommii kanarrattuu dhiibbaa hedduun hin hirmaadhe jedhe. Atileet Saamu'eel turtii ammayyuu ittaanaa waliin taasiseen. Ani baay'ee natti tolee nan gammadii. Gammachuun koo ammana jedhamee ibsamuu hin danda'u. Ani irra caalaa waaqa kutana gargaarii kana wajjin ta'e baay'ee nan galateeffadha. Baay'ee natti tolee baay'ee gammadaa. Ati rikoordii addunyaa nan cabsitee karoorfattee deemte yeroo chidhatte.
Anir kerli adunya nanti saya deh karor pada yang DMS kodor gumi lama tu ko Perancis ini Netherlands itu kodor gumi tu re. Aka cara tu kodor gumi pun kodor gumi kan awak jinii walik sepeda. Anem bu kerja Perancis kodor gumi dia aku kurang toko kerja itu apa DMS. Aci bodde buaya toko bodde Davy itu kodor gumi kan kodor gumi nanti nanti kodor gumi kan akan mesti nanti Davy kodor gumi. Kelian si aci nanti kira mira nanti tur saat dia rawat si. Tiko bukan lah furada. Lakin dia bu cerita ni tu re. Garumu seruma wakate. Aka cara tu kita akan kini baby ada tu segera dorong mereka nak kesini malah ni ia ada kuki sama nak kesini juga rugar gas mengawal. Ia mifto egam itu re media lenis di sana kan gak bahasa tu re ni. Ia roni egam itu re kan tiati malaya dah turutte. Ayer undi egam itu re kan ti ane si egam tu re isa. Garumu mor kiki mada nani yomisi mor kata cima akan tau sah muka aman sih ni kan ane sini. Richard dia dengar cakap sungke kuni akat leh titi want si double mali. Akat leh titi garafun tu kat leh record tu tajirani ia akan cakap sufi ambil egut. Jadi kakak usah gudan nanti. Kanandura Richard dari dunia jab stebeta. Laki jab sini dia ku. Anak ini dia rojal kawati. Mau ke mereka si kapalan ini Samuel? Dulgumi kan anak ni muat ya. Kuma wali galat tidak abat ada. Kuma dia mentelegi orang gara-gara abat ada kan kapalan muka masa di. Mungkin mau kan ini terkerti. Kuma sedo anak kasih nanti sekarang dolar. Atlet itu pun agak cakap mau figi cepat gaya era kan figu. Gaba kanan buy milkanis kan milkanis buy tikora. Kun thari atlet itu fulla dua tiga fanif akasan abdi horatan nitase jete ada. Iya, namun kami juga hoji kau tidak ada sama usaha masih re. Irati hoji setanan namun kami juga anu jadi sana rati gua kabisa kan itu nak nama lah idan dah mas. Meja giftan kini waike baru berbadu. Samuel kun enyu raja curan do me waike nu timu gabab siti. Samuel Tafarra nama yang jirama kanan alat di Godina Shawalita ana beda kanji ganta damu wangi kiasati ani sigi coba ye sehingga dua biji kanan rujuk di warga merasa kilabambo kanan sini kumalama sadi itu kumalama sadi kilabagale kumalama si sagalimbo alam shampoo air mati rabi ya baka buke kumalama kurami si kuno biya si ju pada lewar kiar kan si sera kumalama si kura toko kanamu ala kanan jal kamnira kan si tandu basmo wakaj. Awan BBC Afanon Olin Turtita Steve Gudag kalau tuh mesin jenna. Barno tesa kuta kurang tadde kute kilabat abat abu senagel yang malle acuma kajuru Samuel. Dorgoman cuman jiranan recording kunc abu ni dan da ajar. Turti Muhammad Adamo Walin Tazne odu bodet debina ragge fatota Kenya amma odu gaggababof gara hirpaga machutini sindabarsa. Galato miyamza, Ethiopia fi Djibutin ujummo gazi boba Ethiopia ra gara terminal alergi Djibuti tige Djibu jaruf wali galan. Kampani in China poli GCL jadamu barakumal mafe la torba dolara biliona afrin jarudaf akature Reuters gabasiram. Nano mara kara umara gundar kasmas matamma gundar kesutti mishale urana hidatani socho lapsin urku lapsamiram. Lapsichi walitibuinsa sochi hawasumana nichati danguto achuftawu komishinari polisi nano mara komishinari zaralam lijalam BBC tihimanirum. Kaftenye wana madhraik awus. Sababira kona genyatin hariron hawasumma gufathajira. Lubunna madarbu kabenyi manchawfi namni kee sarra bukaun mudatera. Nano magalat karaj ufun yakara wachutu dabalajira. Adde bile sabasa ummata Tigray waga furtan miyar faffa unde fama saka bajajiram. Misensonne addicha barakumalama aftoko addicha keisa futokani baani turan kopi charate argamani bekamtenis kenname fira jadamiram. Motumman Yemeni fi garen hidatota hotes loltota saani dothar sima odeda jidam tu basu daf wali galtir kakabu dabbani biyota gamtu mani beksen. Loltoni saani nani cha basun imaijo jiato kodura siudinit wali galantaus uya karodichi ojiro ulu nipsamnis jiramiram. Loltoni India afur wali tibuinsa hidatota bulchense Kashmir kese socho anina jifaman. Kamisa darbe loltoni gameyin India furtamni alila bombi of waregan to kura wate na jifaman. Alila ni datuta kun wala bi biyota India fi Pakistan gajuti waita hamma tetika kabesi ramira. Hamza odun saati kanaf kabin nisankan. Gala to mirpa. Jasa dudura hoggana sabahima Oromia Broadcasting Network taun mudame kature gazetesa Muhammad Adamo. Motumma gokana olifin sibarbade jechun bakaturera isakasu BBC time
mutannoo gummaa gaazexeessummaa biyyoota hambaa toorateen jijjiirama guddaa fiduuf karoorsee karoora isaa hojiitti hiikuu wayii ta'ee galuu achii ka'utti gadduus nutti hime. Dubbiin fedhaan achii ka'e jedhu dogora ta'uu waan himeen gaaffiif deebii galaanaa balaa waliin taasisee isin biraan geenya kunooti. Wanti ifa ta'uu qabu OBN waggaa lama keessatti daayireektara 8 akkana ani nama 8ffaa natti fakkaata. Dhaabbata kana keessa jeneraalli namni dafee jijjiiramuu isaa waanuma beekamu. Ani mataa dhugaa dubbachuudhaaf ani ji'a 3 waan hojjedha jedhee miti kan hin deeme. Karoora bal'aa, karoora dheeraa kan guddaa turre. Haa ta'uutiin kallattiin mootummaan ittiin deemu barbaadu yeroo adda addaatiin jijjiirama. Kana hojii wal qabatee fedhii kiyyaan osoo hin ta'in fedhiima mootummaa irratti hundaa'uudhaan bakkisanii namni buufamee jira. Karooraa fi mul'ata keenya hojittii kun dandeenye haala mijjeessuu duwwaarra turre hojitti gaafa gallu opereeshinitti gaafa gallu mootummaan immoo bakka sana ragaa dhagootti akka deemu na gaafatee ture. Xaaliyaan beeksisan immoo akkanumaan. It's complicated jettee faranjiin. Wanti isaa akka isaatti dursinee haasofnee jirra. Garuu gaafa namni bakka bu'ee mandhagee malee xalaadhaan yookiin maal maaliin miti kan beeksisanii akka isaatti haasofnee jirra. Fedhii mootummaan qabu nutti himanii turanii. Fedhii sanirratti anis yaada kiyya keenyee jira. Sanuma keessa osoo haasaa jirru namni bakka bu'u dhagayanis. Ayyee kanaaf amma ifatti sababni bakka sanaa si kaasanii nama biraa kaa'aniif ifatti ka beektu kan dubbachuu dandeessu jira. Akkuma seenyeere mootummaan kallattii birootiin deemu barbaade kana caala baay'ee jiru barbaadu. Dhugaan jiru garuu wanti tokko iftooma uumuudhaaf uummanni waan garaagaraatti haasa'amaa jira waan ta'eef waajjira dhaabaa ODP keessaa namoonni muraasni hojii nuti hojjechaa turre irratti komii dhiyeeffachuu isaanii nan beeka. Duulli adda addaas deddeemaa karaa nama 2-3 deddeemaa turuu isaa nan beeka. Sababni isaas waajjirri dhaabaa kan barbaadu 7-7 hooggantoota OBN walitti qabanii kallattii miidiyaan kun itti hojjechuu qabu kallattii kan kennan komitee miidiyaadhaa kan jedhamu tokkorraa akka OBN hirmaatu fedhii qabaachaa turanii editorial direction yookiin kallattii editorialii kennuun sirnaanaal aad malee jennee akka manaajimentitti nuti kan murteeffanne ture. Murtii sanirraas akka gammadoon ta'inii nan beekaa. Miidiyaan kun keessa galtummaa mootummaatii fi keessa galtummaa dhaabbolee adda addaarraa walaba ta'e miidiyaa uummataa public media kan jennuun kan akka BBC fa'a. Kan akka NPR fa Ameerikaatti, BBC fa Kaanaadaatti kan san fakkaatu karasitti dhiibuu barbaachisaa. Maaliif yoo jedhame mootummaan hin dhufan darbaa dhaabdi biyya bulchu tokko hin jijjiirama. Uummanni garuu uummataa hin jijjiiramu. Dubbichi achirraa ka'a garuu isa sana duwwaadhaaf nakaasan jechuu fi odeeffannoo guutuun qabu. Tole hojiilee jijjiiramaa jalqabde osoo hin xumuriin aangoo sanarraa ka'uun kee miira akkamii sitti uume Mohaammed? Ani baay'een gaddee maaliif tasgabbiidhaan hojiitti gaafati galtu yoo kaatu hojiin sunis karatti hafaa mul'anni sunis karatti hafaa erga dirqama sun dirqama uummataati jennee wareegama guddaa kafaleen deeme maatii kiyya bal'eetti dhiiseenii kaffaltii guddaa sanaa ol hojii guddaa sanaa ol dhiiseen deeme karoora bal'aa fi karoora baay'ee sana hunda. Lafan qabsiisne rarra'ee hafe. Kanaaf baay'een gaddee kanan hojjette jedhee wanni mul'atu hin jiru waan ta'eef. Amantaan ati qaama jijjiirama biyyattii kana keessatti dhufaa jiru hoogganurraa qabdu haga ta'e akka laafatu taasiseera murteen kun. Asiin Oromoo hundumaa osoo gaafatte bakka hunda deemte wanti jiru irraa gubbaarratti jijjiiramni jira. Oromoon hundinuu jijjiiramni gadi hin buune jedhee sitti hima. Hojii namoota muraasaa. Laallee immoo jijjiirama dhufe kanarraa hoggansa amma jiru kanarraa yoo abdii kutanne filannoon baay'een hin jiru. Kanaan achi karaa baay'ees deemuu hin dandeenyu. Erga aangoo sanirraa kaatee kan dhaga'amaa ture Ameerikaatti muudamni dippiloomaatummaa akkasii kennametu haasa'amaa ture kunoo hagam dhugaadha. Niyoorki akka deemu fedhii qabaachuu mootummaan fedhii qabaachuu natti himamee jira. Garuu muudamni kennameef wanti murtaa'e amma ammaatti hin jiru. Tole gaazexeessaa Mohaammed Adamoo BBC afaan Oromootti waan yaada kee kenniteef hedduu si galateeffadha. Haa ta'u isinis hojii keessaniif galatooma. Turtii galaanaa balaa Mohaammed Adamoo waliin taasise dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa gaaffiif deebii kana bal'inaan bor marsariitii keenyarraa ni argattu. Kanumaan sagantaa keenya goolabnaa saganticha ka qopheesse galaanaa balaa kan isiniif dhiyeessan Hamzaa Huseeni. Marsariitii keenyattis goruun dagatinaa nagaa waaqaa keessa bula. Thank you.